Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wallahi ilmi namaa kun irra hedduun akka kheyrii barbaadu dhibbaa dhibbattiin arkee jira. Anis wallahi rabbumaa jechaan garte gorsoonniin amma dura TikTok gartee gaggeessaa ture, ani irra hedduu targetiin kiyya warreen garte da'waa bahan isaan kana. Targetiin kiyya akka hawaasaatti, akka gartee jamhuuraatti yookaan akka gartee ummataatti miti. Wallahi rabbiin na arka. Sababniis maali? Social media tanarra hedduu waan hin jibbeef. Garuu ammaa booda wal agarra. Amma viidiyoo tana sirritti akka gaarii mee laali, waan irraa faayidootu, waan irraa faayidootu laali. Rabbiin akka jiru subhaanahu wa ta'ala Suuratul Araaf keessatti: "يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلكم تذكرون" jedha. Amma huccuu gosa lamaa jira, beeki. Amma huccuu gosa lamaa jira. Huccuun takka tan gartee qaanyii tiyya dhoysitu tana. Taanis tami? لباس التقوى. لباس التقوى san eenyu uffata? Anuma tahee ruuxii tiyyaatu لباس التقوى san uffataa jechuu. Amma fakkeenyaaf namni tokko nama Rabbi sodaatu, nama gartee haalaan taqwaa Rabbii qabu, yoo sihiriin itti godha jette hin dandeessu. Sababninis لباس التقوى n keessa isaa jiru kan ruuxiidhaa san waan gartee self defense waan qabduuf jechuu. Maali? Ilmi namaa kun dabilatti uumame, ruuxii fi lubburraa. Jinniin yookaan sheexaanni hogguu gartee ilma namaa kana target godhuu deemu jasadaan osoo hin ta'in ruuxiidhaani. Jasadaa fi ruuxiin waan walitti hidhaa ta'eef, atummaan kun waan two in one waan taateef, ruuxii tan teessan gartee target godhaa jechuudha. Kara biraatiin Rabbiin ruuxii fi gartee lubbuudhaanii ilma namaa kana two in one ittiin uume jechuudha. Akkuma gartee ayaatoota hedduu keessatti Rabbii fi gartee lubbuu adda baasee himutti, lubbuus kophatti adda baasee himutti, ruuxiis kophatti adda baasee himutti, akka hedduutti nu hubachiisutti, fakkeenyaaf amma keenya waa lama gartee wal cinaa qabeetiin ruuxii fi lubbuu akka adda baaftan isinii hima. Ee, abbaan fedhe gartee kan Rabbi jalaa bahuu hin dandeenye. Ilma namaatii gartee Quraana hubachuu dadhabe malee Quraanni kun nu bira jira. Lubbuun hamma jirru Quraana irraa fayyadamuu qabna. Quraana hamma lubbuun jirru irraa fayyadamuu qabna. Fakkeenya xiqqaa tokkoon isin as kaasa. Amma namni kun osoo gartee qabrii hin seenne, osoo qabrii gadi hin seenne, amma biyyoota Awurooppaatii fi biyyoota akka gartee Eeshiyaa bahaa nama kana addunyaarra gubanii yookaan hoo xiineessaniiti bar daaraa godhanii, kaanis xiineessaniiti gartee wahid deebisanii akkana kaayanii mire, eessa seena Rabbi jalaa? Rabbi jalaa eessa seena? Qabrii gadi hin seennee mire, addunyumarra jiraa mire, dachii jala gadi hin seennee addunyaarra jiraa. Ruuxii isaa saniini gartee malaayikaan dhab gooti jechuu, ruuxii isaa santu qabama. Kan qabrii seenu hoo kabajaa Islaamni ilma namaatiif yookaan hoo gartee meeytaaf qabuu fi gartee qabrii naqan malee ruuxiidhaani gartee namni azaabaas seena, jannataas seena. Waa lamaan tana dirqama adda baasuun jechuudha. Namni qabrii seenuun kabajaadhaafi lubbuu fi gartee ruuxii adda baasuun faayidaan sii takka tanaa jechuudha. Amma ruuxiin gaa sifaa hedduudhaan gartee ruuxiin ibsamuu dandeessi. Sifaa hedduudhaan gartee ani explain godhuu ni danda'a. Garuu maali? Nama gartee sammuu sirraa gartee qeebaltu santu hin jirre. Akkuma teknooloojiin akkana babal'attee beekumsi bakka hunda heddummaatee jiru, garuu Quraana hubachuun zamana kana gartee Rabbiin qoma baneef yoo taate malee, qomaa fi sammuu baneef yoo taate malee, Quraana hubachuun ammoo hedduu xiqqoo, jaahilummaan heddummaattee jirti. Rabbiin hogguu gartee amma waa'ee beekumsaatii fi beekumsa kan akkamitti akka horataniif hogguu gartee Rabbiin nuu himu.